بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaanaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ربنا oltahee nuu fedhe hadiisa keenya أربعين النووي waliif irra bahu jirru sani hadiisa 15ffaarraa waliif irra baanaa jechuu. الحديث الخامس عشر، حديث 15ffaa. عن أبي هريرة، أبا هريرة irraa odeeyfame، رضي الله تعالى عنه، ربين oltahe isarraa haa jaalatu، أن رسول الله، ergamaan Rabbii، صلى الله عليه وسلم، nagayaa fi rahmanni Rabbii isarra haa jiraatu، قال، ni je'e: من، namni، كان tahe، من كان، namni tahe، يؤمن، ka dhugoomsu، بالله، Rabbi ka dhugoomsu tahe، واليوم الآخر، ammallee guyyaa aakhiraa ka dhugoomsu tahe, guyyaa boodaa jechuudha, ka dhugoomsu tahe، فليقل، haa ju'u takka haa dubbatu، خيرا، waan gaarii qofa, wahuma gaarii qofa haa dubbatu takka haa ju'u، أو takkaa ليصمت، haa callisu. ومن، namni، كان tahe، يؤمن، ka dhugoomsu، بالله، Rabbi، واليوم الآخر، ammallee guyyaa aakhiraa ka dhugoomsu tahe، فليكرم، haa kabaju takka haa ulfeeysu، جاره، ollaa isaa. ومن، namni، كان tahe، يؤمن، ka dhugoomsu، بالله، Rabbi، واليوم الآخر، ammallee waawtun jechuun gaa fi takka ammallee jechuudha، واليوم الآخر، ammallee guyyaa aakhiraa ka dhugoomsu tahe، فليكرم، haa kabaju takka haa ulfeeysu، ضيفه، keeysummaa isaati. رواه البخاري ومسلم. Hadiisa kana gaa Bukaarii fi Muslimtu nuuf odeysee jechuu. Duuba obboleeyyan kiyya ka iimaanaa, hadiisa kana keessa maal baranne? Iimaanarraahii jechuu. Iimaanarraahii namni tokko ollaa isaa kabajuun, namni tokko keeysummaa isaa kabajuun iimaanarraahii jechuu. Ollaan kun immoo ollaa nama muslimaan tahin illee haa tahu. Akka gartee himametti ollaan tokko gartee haqa sadi namarraa qaba. Ollaan sadihiitu jiraa jaan. Tokko haqa tokko namarraa qaba, tokko haqa lama namarraa qaba, tokko haqa sadi namarraa qaba jaan. Ollaan haqa tokko namarraa qabu ollaa musliman tahin, kafira keetillee hin tahin jechuu. Sun haqa bani aadamummaa, ilma aadamummaa walirraa qabdanii jechuu. Kammoo haqa lama namarraa qabu ollaa nama muslimaa, bani aadamummaa fi muslimummaa wajjin qabdanii jechuu. Kan sadaffaa haqa sadi sirraa qabu ollaa nama muslimaa tokko kafira keetii jechuu. Suni ollaa bani aadamummaatii fi ta islaamummaatii fi ta firummaa ta aanummaallee walirraa qabdanii jechuu. Kanaaf jecha إن شاء الله تعالى iimaan irraa jechuu ollaa fiitii fi keessummaa fi kabajuun. Akkas إن شاء الله تعالى warra hadiisa kana gartee baratee bu'aa irraa buufatu Rabbi nu haa godhu. Hanga hadiisatti aanu walitti dachaanu، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.